Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hashama harka fuunee akkam jirtanii jirra jirtu jechaa isin gechaa. Arraan tana chaayinaalaa obboleessa kiyyaa yookaan ustaaza kiyyaa tin qabadhee dhufe chaayinaalii san maqaan eenyu yoottan hin himu. Yoo hin himne subscribe kami goonaachuu kasanis hin oolamu. Akkuma as gubbattee gartan kana fafiir ilallahi karaa peejiitiinis harka jetutini maqaan peejiitiis kamii yoottan kunoo akkuma agarsiifte garta kana fafiir ilallahi waan gorsa babbareedaa ka addunyaa bichaa miti akiraalee nu fayyadu asirra dabarsaa jira ustaazni keenya. Haasawa adda addaa kanuma ammaaf fi fuulduraaf illee nu fayyadu inshaallah kanuma dabarsaa jira. Kana nuti hundinuu waliin haa hordofnu uummata karraan kafaltanii feesbuuka seentanii maalaayaanii numa dubbistanii. So amma anis na beekta yoon jee isiniin kijiba namni beekta yoon jee isiniin kijiba warri na beekus ni jira kan hin beeknes ni jira. Chaayinaala Jaaz Dirree gaa. Galata nama obsee nam tokkolleen hin beeku yaa obboleeyyan kiyya ka akhiraa. Innamaa yuwaffa saabiruuna bar kan obsaniif galanni isaanii innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum kani galfaman warri akkaan obsan guutuu galata isaanii bigayri hisaabin lakkoofsaan maletti galata galfamanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Shahaaduma jechuun kunuu waa hajaa sirraa barbaada. Waa hajaa sirraa barbaada. Shahaada jechuun kun waa jaha yoo seera isaa. Yaa nama musiibaa adda addaatiin mokkoramte, rizqiidhaan mokkoramte, ilmoodhaan mokkoramte, jaarsaan, jaartiidhaan, duniyaa tanaan mokkoramte. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata iimaan kan bahaa, kan dhihaa, kan kaabaa, kibbaa bakka jirtanitti salaamtaan tiyya tan Rabbirraa agartee ergamaa Rabbiitirraa nutti dhufteen isinirratti qaraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin jaa insha Allahu ta'ala. Kanatti aansuudhaan mawduucaan arra isinii qabadhee dhufe mawduuca ajaa'iba ta akkaan qalbii tana nama seenu. Wallaahi yaa man buli'ita bimusiibatiin aw balaa, yaa nama musiibaa adda addaatiin mokkoramte, rizqiidhaan mokkoramte, ilmoodhaan mokkoramte, jaarsaan, jaartiidhaan, duniyaa tanaan mokkoramte, yaa ilma namaa duniyaan tun ifiifuu rakkoodha. Alayka bisabr, sabrii qabadhu. Wastaciinuu bisabri wassalaat, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa guddaa jalla fi culaa akkana nuun jaa: wastaciinuu gargaarsifadha, bisabri obsaa fi wassalaat salaataan gargaarsifadha. Mokkora isin irratti dhufu hundaa'u, balaa isin irratti dhuftu hundarratti obsaa fi salaataan gargaarsifadha. Wa inna Allaha Allahan lama wa inna Allaha ma'a saabiriin, warra obsu wajjiin jira. Taa'i yaa ilma namaa, obsa kee kana liqimsi, obsa kee kana garatti qabadhu. Waywaattee bakka hunda seentee haasoytee firraa hin balleessin. Macsiyaa dalaguudhaan, farshoo dhuguudhaan, waan Rabbiin haraam sirratti dalage sirratti godhe dalaguudhaan obsa kee hin bahatiin. Obsi garaa kana keessatti hidhuudha. Obsi akkuma ulamaa'iin lafa keessatti macsiyarraa obsuudha, lammaffaa ibaadaa Rabbi irratti obsuudha, sadaffaan balaa sirratti dhufte irratti obsuudha. Yaa obboleessa kiyya ka akhiraa, yaa obboleettii tiyya ta akhiraa, cinqii tanarraa ni baata guyyaa tokko. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa furmaata sii kanna, obsi. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaanii fi qur'aana keessatti dubbatu galata nama obsee nam tokkolleen hin beeku yaa obboleeyyan kiyya ka akhiraa. Innamaa yuwaffa saabiruuna bar kan obsaniif galanni isaanii innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum kani galfaman warri akkaan obsan guutuu galata isaanii bigayri hisaabin lakkoofsaan maletti galata galfamanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duba yaa obboleessa kiyya ka akhiraa, yaa obboleetii tiyya ta akhiraa, duniyaan tun cinqiidha, rakkoo qabdi, musiibaa adda addaa qabdi. Yoo hin obsine akkamitti Rabbiin si jaalata? Gabroottan Rabbii kan jaalatanirraa yoo ta'uu barbaadde obsi. Kanaaf nabiyyiin keenya sallallahu alayhi wasallam, fidaaka abii wa ruuxii yaa rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam, akkana nuun jaa fiimaa rawaahu Muslim min hadiithi أبي يحيى سحيب بن سنان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث بريدة كم بريد والله أني تنخيس سينان سينجابر مي حديث خنتي دلقي مي أكمل مياو قلم ذهبات بريس أنا سينجيبر حديث أجائبة دبير قمر ربي أكنا ننجابر. عجبا لأمر المؤمن، هالا مؤمنا أنين دينك سيفد جا رسول الله عليه الصلاة والسلام، أنين أجائبا هالا مؤمنا تكو إيراس هاتاتو دلاس هاتاتو أنين دينك سيفد جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. ما دينك سيفتا إن أمره كله له خير جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. أمري نساء هندنو هل إسا هندنو إسا خير جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن. نم تكو في اللي هل سنين تاني جي رسول الله عليه الصلاة والسلام. فداك أبي وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نم تكو في اللي هنتاني جي هل سن مؤمنا في ملي أنا فئة اللي ربي مؤمنا نهاقل ما لجنن إن أصابته صراء يوني في بلو أركتي يو قمتشو أركتي يو خيري أركتي شكر ربي في قلتا قلتا الحمد لله. جا أكجي ربي سبحانه وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم. يو قلتنا قلتن أني إسني فين دبل جا ربي يو خيري تك أركتي جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. ربي في قلتا قلتا فكان خيرا له خيري إسافتا جا والرسول الله عليه الصلاة والسلام. يا المنما يو أركتي يو خيري تك أركتي ربي في قلتا قلتي ربي سر جالتا. وإن أصابته ضراء يوركني أدادا إسات أيتي بلان مصيبان مكري أدادا صبر ني أبسا فكان له فكان خيرا له. دبا خيري إسافتها جا رسول الله عليه الصلاة والسلام. إذن يا أبلي سخية خاخرة يا أبلي تيتية آخرة مكورة سرتي في خنرتي أبسي قيسابات قياتكو إن شاء الله تعالى. فرماني رفوني سا إهودا ربي رجادة سجرو ركو سجرو ربي سبحانه وتعالى يرو قباب دو تكخيسة سرا فرا أبسخي كراخي تلك انفضلو مع سيادان أبسفر رمباسين مع سيادان بدي الدادات أبسخي همباسين. هذا وبالله التوفيق. قرسخي يخنان أنيس إسنين لين قد تفيدمت ربي نها قدو إن شاء الله تعالى. قرسخي يقبابا قارا خنما. هذا وبالله التوفيق وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. برنوتا أدادا خن أكما بيتنيتي كرا فيسبوكان أكسمت اللي ذومين برتمو غرتي فيسبوك خينياس ففروا إلى الله جاءتي سينا غريتين أكسمت اللي زوم جاءتي سينا كيسا بردا لينكي سني خنينا كسمت اللي يوتيوب خينيا رتيس ففروا إلى الله جاء أكنتيس تقالالا سبسكرايب نو غودا أسيلي هنا بك أما سين سينجرسي سخنا اللي سبسكرايب نو غودا إن شاء الله تعالى. علمي أدادا برنوتا أدادا الرار كتني. فجزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. ربي عمري تيساني سنها ديريسو همتون در ربي سن الرهاك أبو يا دا في مراد خيسن در ربي سني هاغوتو أنا في سن اللي ور جنة خيستي ولك أبو مرا ربي نهاغودو. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. فإن موضوعي موضوع خيخن الرئيسني كبدي دفي واي تعلم العلم الرا خنكي أكمتي يرو أما خنا أكيدا أكمتي يوبرني أكمتي دنيا تنرى نجين ينجرنا آخرة اللي صراط مستقيم akkamitti deemuu dandeenya? Tokkoffaan awwalan namni tokkoffaa dura yeroo islaaminaa seenuu maal qabatu barbaada? Yoo waan dura qinxii dura ittiin islaaminaa seenu san yoo hin jabeeffatin barumsaa fi waa hundatti guddootti illee ga'uu hin danda'u. Tokkoffaan bu'uura jabeeffatuudha. Bu'uurri sun alaqiida, usuula alaqiidaa waan jedhamu bu'uura aqiidaadha. Utubaa aqiidaadha yoo sirriitti hin jabeeffatin waa hundatti illee ga'uu hin dandeessu. Suni maal yoo ka jennu taate wahiya shahaada, shahaadatu Allah ilaaha illallah kana. Shahaaduma jechuun kunuu waa hajaa sirraa barbaada. Waa hajaa sirraa barbaada. Shahaada jechuun kun waa jaha yoo seera isaa guutte malee shahaadummaan kunuu siif hin argamu ta'a. Suni tokkoffaan maali? Shahaada jechuun kun Rabbiif rasuula ergamaa tahuu, Rabbiin rasuulli ergamaa Rabbii ergamaa Allah rasuulli ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahu jechuun kun tokkoffarratti waa jaha sirraa barbaada. Tokkoffaan sanirraa kaasee shahaada jechuun kun a'lamu jechuudha. Waan tokko osoo ittiin seenne osoo hin dalagne dura beekuu sirraa barbaachisa aleelmu. Summa baada zaalika a'lamu wa uqarriru nin beeka jechuu qabda. Erga beeytee yoo itti amanuu waa'ee aqiidaa shahadaa san erga beeyte booda itti amanuu. Erga itti amante booda wa ubayyinu qalbiinis sirritti adda baafatuu qabda afaanumaan kan jenne jechuudha. Wa ubayyinu bil qalbi, qalbii fi arrabaa qalbii fi arrabaanis sirritti adda baafachuu qabda. Wabil jawaarih humna qaama keetiitiinis. Shahaada jechuun waan tokkotti beekuu si barbaachisaa, itti aanee itti amanuu, itti aanee qalbii fi qaamaan arrabaan adda baafattee erga adda sirri sii gale booda san booda tarkaanfii kara hujitti tarkaanfattee hujii qaama keetiin gaggeessita. Maaliif shahaadaan kun seera qabaa, seera isii san yoon guutiin hin taatu. Fa inna shahaadata laa tasixu illaa bicilmi wa yaqiini wa inqiyaadi wa qabuuli wa mahabbatin wa bikufrin bimaa yuubadu min duunillah. Shahaada jechuun kun beekumsaan malee hin taatu. Ilmi yoo qabaatte malee, yaqiina yoo qabaatte malee, isa waan inni jiru yoo harkifamteef malee, sidqii yoo qabaatte malee, waan amma dubbatame kana hunda yoo hin qabaatin shahaadummaan usuula shahaadaa kun sirritti yoo hin tolin wanni fuulduraa hin tolu. Namni jammarri isaa tolee booddeen isallee ni tolti. Saniifuu shahaadaa kana sirritti aqarraree itti amannee shahaadaa kana sirritti jabeeffatuun nu barbaachisaa. Maaliif akkuma yoo mana jaaran fooqii yoo jaaran bu'uura jalaa yoo sirritti dizaayina haga inni danda'u jala kana sirritti hin tolchin waan gubbatti dalaydu yoo qajeeltee humna seera isaatii ol ka dabarsitu taate hin danda'amu. Waan tokko guddistee ijaaruuf jala kana jabeeffachuun nama barbaachisaa. Waa'ee kanarratti aqiidaa kanarratti aansee aqiidaan kun bakki itti baratamus peejii teenya tan barattoota fafirruu ilallah irratti baratamaa. Akka yeroo hunda gujurraa isiniif dhufu subscribe godhuudhaan gujurraa akka barumsi ustaaza keenya isin bira ga'u hordofuu ni dandeessan. Gujurraa isinii dabra peejii teenya fafirruu ilallah irratti kan dabru gujurraa akka isinii dabru isinii dhufu ta'a. Kanarratti ergaan tiyyaa asuma dhaabbata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.